Diina ofii cabsu sanitti das na jedhe, santu na gammachiise. Wallaahi. Wallaahi billaahi na gammachiise. Oromoon takka taate jechuun martinuu kan dhokates kan qara badees maaltu balleesse? Waan biraatii miti. Gandummaa uummanni miidiyaa kanarratti oofu, ganda namaa arrabsuu, ganda namaa xiqqeessuu, maal jechuu, gandaan wal qooduu. Wallaahi dhugaa isinitti himaa, anqaalii isinii galaa, akka Oromootti namni geemii qabattanii yoo akka Oromootti taphattan, yoo gandummaa hin qabaanne, akka Oromootti yoo qabattaniin waamtan, geemii keessan isaa irratti an isinii hirmaadha. Garuu hoo yoo akka ganda deemtanii gandummaadhaan giiftan keessaa akka gandummaatti deemtanii gandummaa wal waamtan ta'e, hin hirmaadhu. Hin argamu. Akka Oromootti bakka feetanitti na waamaa. Oromummaa tiyya yoomiyyuu hin qayyarru. Oromummaa tiyya ganda yoomuu hin deebisu. Ufii hin xiqqeessu. An Oromoodha, ilma Oromooti. Yoomiyyuu ittiin boona. Isinii galee, dhiini kiyya Oromoodha. Eessarraa yoo kottaa so kana isiniin jedha. Wanni nu arginu, wanni nu barbaannus, wanni an arguu barbaadus kana. Miidiyaa kana gubbarratti wannumaan an haa arguu barbaade keessaa, wallaahi dhugaa isiniin jedhami, Oromoon takka taatee haala takka osoo gandaa waliin qoodne takka taatee bakka kana tokkummaan deemu kan santu das na jedha. Waaw, ka waan somaa ka horu hora jettee Oromoon abbaan feete gara feete taa'e kan abbaan feete irraa fudhatu, garuu ammoo waaw, yaa Oromoo diya, waaw. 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 Wallaahi tokkoffaa. Qoyaadha, isinii bana, Oromoo isinii bana lica firisti geemiin kun illayyaa bakka illayyaa Ara laal. mooraalittu adda mooraal. Maalidha? Yaa ambassaa ila. Wallaahi. Sila maaltu bu'aa jira jedhee baran. Sila wanni namni hura keessaa gayyaa moo wanni an fiilmii ilaalaa jira moo wanni kun geema jedhe gahe. Sabboona naamusu gundoo. Wallaahi fiilmii wallaalaa na fakkaate malee. Ha? Duraan dursee ummata keenya, ummata Oromoo hunduma keessanuu, namoonni 4,500 as jirtan kun hundumti keessanuu tabirraa kaasee, taptaabiirraa kaasee hanga giiftitti waan dandeettan waan gootan hunduma keessanuu, duraan dursee ilmaan Oromoo walitti qabee osoo kana sanii maaliin jennu, galatoomaa isiniin jedhe ibsishaanii jechuudha. Itti aansee dhugaa dubbachuuf geemi kanarraa waa hedduu barattanis, waa hedduu argitanii jedhee yaada. Waa hedduus hubata namni. Geemii kanarra jechuun Oromiyaa keessaa naannoo mara irraa namni hin dhufin hin jiru. Wallagga ta'ii, Arsii ta'ii, Baale ta'ii, Harargee ta'ii, Boorana ta'ii, Walloo ta'ii, Jimma ta'ii, Shawaa ta'ii. Kutaan 11nuu geemii kanarratti akka isheen injifattuuf hirmaatee jira. Ana baangilaa bara dhufe. Annaa wanni das na jedhe geemii gandummatti deebi'ee, tapha gara gandummatti deebi'ee, gandummaa qofaan wal qabsiisan. Gandummaa qofaan waan hedduu godhaa turan san balleessitanii, gandummaa san Oromoo akkanatti tokko gootanii, Oromoon takka taatee bakka kanatti hirmaatee takkaan wal bira dhaabattee diina ofii cabsu sanitti das na jedhe, santu na gammachiise. Wallaahi. Wallaahi billaahi na gammachiise. Oromoon takka taate jechuun martinuu kan dhokates kan qara badees maaltu balleesse? Waan biraatii miti. Gandummaa uummanni miidiyaa kanarratti oofu, ganda namaa arrabsuu, ganda namaa xiqqeessuu, maal jechuu, gandaan wal qooduu. Danda'u garuu bika takkatti muraasa hanga dandeenyuman galchaa, dhiifama narraa ta'a. Karameella, thank you so much, okay, haadhoo koo. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makkiyaa, hundumti keessanuu koongiraa bareedduu tiyyaa, baga gammaddee. Roozii, galatoomaa isinillee, wallaahi shukranaa. Faamilii billaacha galatooma. Rakkoon qabu, sitti xiqqaataa habibtii tiyya, kun siin malaa, kana caalatu siin mala, sumatu ta'e oluma silaafillee waan jennu hin qabnu nuti. Salaamu alaikum Makkush. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sagaleen kiyya hin jiru? Ni jira. Baga gammadde, wallaahi maasha Allah, baga gammadde. Na baga mootee, foolollee baga 2,000,000 galtee, baay'ee gammannee jirra. Baga dassi jedhe qaaliitiyya. Baay'ee si jaalladha immoo asumaanuu. Galatoomii. Shukran. Naa baay'ee natti tolee jira. Walaloo sii qaba dhumarra yoo sitti tole walaloo qaba. Aye. Aye. Amuma jedhe amuma jedhe. Birsha, thank you. Okay. Akkasitti tolu bakka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tole haadha koo. Waalaikum salaam warahmatullahi. Akkam jirtanii nagaa maayikii koo baga gammadde wallaahi baga takka akka irraa gammadee hin beeku baga gammadde baga moote. Baga walumaanuu gammanne. Galatoomii. Baga gammadde foolollee baga miidiyaa lama geesse. Shukran, shukran family. Salaamtumaa fi ammoo ammasuma siin jechuun seenee gadi bu'aa nama jala. Tole. Hey Makii. Alframiin akkam Nagaa fayyaadha. fayyaa nagaa luba. Alhamdulillah. Gammachuu irraa haftee. Baga gammadde bareedduu koo hedduu si Habiib jaalladha. jira wallaahi. Baga rabbiin Galatoomiyaa atillee loltu. duras akka Sorry, kaleessa moota akka shakkii hin qabne. Qajeelatti congratulations hin jenne congratulations congratulations baga gammadde baga gammadde okay. Ammallee ta'e Nuti akkasii ooluu gammannee jirra. Galatoomiyaa. ta'e ooluu Halkan hirriiba osoo irratti taa'aa turte mi? Amman hirribaa sa'aatiin amma Sa'aatti geemii. ee osoo taa'uu bari'e. Okay. Ee geema eegneetumaan rafna jennee guyyaa rafaa oolle kennu amma ka'u jirra. Galatoomaa wallaahi. Nama hirriiba dhabee geemii kiyya hunda taa'ee eegu ture. Warra bichaa waa hedduu galatoomaa. Akkaawuntii kiyya humaa hin taane bakka uummanni rifatee jira. Banuu gaa'is firraa banuu moo akkam ree? Hedduu na Ani gaafatan. rifadhee viidiyoo takka meeshin si godha jedhee. No, hin banin maakidis. hin banin. Hin banin si'a 24 guutu. Noonuu jechaa jirtan bakka xiqqishoo akkasii cufamee jira xiqqishoo haa ta'u faamiliyaa. Girri amma deemaa jirtuun haa qabbanumti xiqqoo. Guyyaa takka irra hin darbu. Walaloo san jedhame quba. Seegaarra. Hin jiraa? Maki. Assalamu alaikum makush. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga gammadde gaayitaa si wajjin akkasitti teenyee laa qalbii nu rakkachaa jechuudha. Baga mirgaan galtee. Galatoomaa wallaahi giriifuma. Nama 100,000 taa'ee ilaalaa jira. Wallaahi hedduu si Maakii hedduu si jaalanna dhugaa rabbii jiraadhu baga gammadde hedduu gammanne dhugaatiin nu eebbisuu qabda malee kamalee gammanne. Viidiyoo isin hojjedhee poosti isinii godhaa qo'ee amma akkumatti fuuta. Dhiisee xiqqishoon gosatti haa cufamu. Haa ta'u akkasumatti. Nuuf jiraadhu akkanumatti itti fufii fakkeenya sirraa fudhatu uummanni Oromoo hundi akka ati nama tokko saba addaan hin qoonne akkasumatti uummanni Oromoo illee akka ofiititti si ilaalee nuuf jiraadhu umrii dheertuu baga gammaddee nutis gammannee uummanni Oromoo hunduu baga gammaddan. Yaa galatoomaa. Nama biraa galchuu akkamii warri dubbattan dhiifama. Okay, shukran. Eeyyee lubbuu. Rakkoon hin jiru. Chaawu nagaan naa ture. Bakka beeksisa Assalaamu alaikum. Piroofaayila keessan irraanfattanii jirtanii jijjiiradha. Jijjiirannoo maakii. Eeshi eeshi. Assalaamu alaikum. Seelan dhukkubsattee jijjiiraniiti jijjiiradha. Yallaa rakkoon hin jiru. Eeshi. Sabrii. Assalaamu alaikum. Sabriyyee eessa jirta? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Innaa makii akka faamilii billacha waan jechuu barbaadu akka moonullee abdii qabne itti seenne, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Duraan dursine itti aansine waan jenne gooniirra, 2 million seenna jenneerra, himmoonallee jenneerra, alhamdulillahi mooniirra. Kana caala wanti barbaannu hin jiru. Atummaan fayyaa nu qabaadhu, umrii nu dheeradhu. Oromoon marti bakka jirtanitti bakka buunee akka maakititti galatoomaa, nu ulfaadhaa. I don't know, waan jedhuun qabu gammachurraa akka ka'e bakka hin beeku. Lubbu.